啊，腰部神木，腰部神木，山木山木山木，啊，아니시시아메가올때때빈삼무에가두아가나보디가로타수마유타수마유나모두이치팅군요엄마가미야가로다음에대비해완토코시고르소룹부케티피룹부오블레잉케티에기말제초이마나노마틴케시티케니굿다완테이Facato. Não cubi o da. Mami! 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 Uou! Coto, coto, deve. Mata! Mami, deve, deve, coto, once, te garcisa, deve. Malini! Deve, coto, as gays, sei lá, deve, once, te garcisa, fã. Yara, pique, gente, ali, tito, não, mala, Yabu was one of the Oji to call him Jetak and what was called him for Kanwana Lalata. Quotunam Tichitoko Yabu was my other children. Come, Quotuna and him beer. Would you have good home, but Makana in Allah's name? Jetu. Quotuna Ladin. Nami chasing Kuno Namichako Borta for their cast up to send. Good. Emelten, yorunduma, kamsa kendi kedin. Kaçeni cuma, akam hangi şenle magut, nemnis çala bey kunjuru. Kanaf, yuman kine kisa gudda. Yuma kan mofra mülke tega tur. Dandige, kufu çufu yara hunduma, garaja vumaran. Bukan sehingga tu kau dah. Kanu. Ibu magu tu mana makinnya kan ala ala tu. Argi teh? Atu rak kanjeng ni ratu miti. Jalan ala tu kau berak kanjeng ni jalan ala miti. Malu magu lagu dia magu tu mana makinnya kan. Mo basah stul. Malu antak kasih. Mami. Okay.
يومي يوسان كان اندغتي اما كروجي كي تانو تدينو بعدا سيف السيلوفي يرون كي كي Kau siapa fani lagi? Aman sih tu. Kau yakin sih tidak kanis? Nekat. Irong kita kawal tu. Irong kawal tu. Sabar doa abahku tiada. Marsintimu. Wanita itu dah nanti. Abu kita wanita jurun dah nanti manager. Atas korak abdul muna baik sahaja. Abu kita, wahai kau sintimani. Marsintiman. Isa situ nanti. Mana nak? Isa situ nanti. Amal uga jurun dah nanti. Sobat aku yau timakti. Over nanti uga sarmi. Kansering gua gaduh bertu sabi ye kini kisah tak kami tiba belat. Apa? Grafik anak lembu kira de. Amma boleh di muka kefir macam ekat. Kuni muka lembu kira lab si sudan dah. Keru kefir of kopi dah. Saya baik sah, bagaimana kamu nafte? Akak mesti nak bertan. Bukan saya muncir dalam. Baik sih berwadang tu. Bukan saya mu? Itu nama baik malam ni berwadang ni. Ane way ke sanom mu di naol naime malam mak aku sanu dah game baik. Di naol? Warsha ke inya dokumentari ujar curuf temiti? Iya. Barida. Baik, garis. Simbo, aku fikir jauh suka abda. Gadis kunci cap sungka. Simbo malu jawab. Simbo, kuya sedih gua tu nyata sumpahin turte. Malu fit jawab. Simbo ko, ufat jiste mati ke gam mati sundan disu. Cimte calte argamud ammeli. Malu jawab. Kormata si muda te injifat te calte argamuk abd. Eyingat. Amala cinafka. Wara jiru kof mati kau cakap saya tu gadam mana cuti. Keno, semua media kita tu dia si teh umat awal bersih suruh temi ti. Iya. Baik garida, baik garida. Hello. Gazetesa bahasa ni
Kara biro kod fetre. Kara ke sanitan erga sirti ke sumesa. Tale. Achi warsha dagtet. Sirti warabda. Warshan ke sawarabi raf kopire chura. Kopai ni sigar. Galatoma. Tale jabato. Fada. Galatoma. Je. Aye. Tale. Sareen gaafa qeerransa faana taphatte nyaatamteedha. Dhugaa keessa amma booda hin gaddu. Waannan jettan hunda naan dhagaa. Eeyyee akkanatti jabaachuu qabda. Hundi keenya gadda mataa keenyaa baannee jiraanna miti. Jabaadhu dammaqu. Jabaadhu. Hin darba hundumtu. Hin darba faayanku. Of jajjabeessi. Kunis hin darba. Dabalte bar keessa ko gugguu barbaadde eegi. Kamaa keetiyyee koo maaliif gubattaa? Gadaadhaa kaa'e kan na dhugu. Sirumayyuu gaasheen har'a bagan jiraatu. Maaliif? Ani iccitii sitti himu tokko hin qaba dhugaa. Iccitii maali? Itiyyee galgalaa fi ganama akkasumatti hirriiba kan na dhorkaa jiru halkan hirriiba dhabe akkasitti taa'etoo bule dhugaa. Maa inni akkas hirriiba si dhabu? Itiyyee ani barna jalaa aarta jedhee tananiin. Maal inni na aartu si dhukkubaa? Gurbaan tokko har'a dhufee. Gurbaa maali? Gaashii na gaafate. Maal naa godhee gaashii si gaafate? Obbo Gadaan jiraayii naan jedhe. Maaliif hin barbaade? Itiyyee raajidhaa. Maal jedhe seeti? Hin aarin ati dhugaas siin jedha. Obbo Gadaan abbaa kootii naan jedhu seete. Maal? Maal haasoftaa barsiisu dhukkubaa? Eenyuutu akkas as dhufee moo? Alatti na dubbisee. Iti yeeka. Beektataa. Wayyu daangaa. Sittiin fi miti aniin ragaa natti dhaqan. Kanas yeroo jalqabaaf obboleessi kiyya. Keessa isaa natti mate. Maal jedhee sitti mate? Akkas ilaalutu natti mate. Kana qofa simiti moo? Simiidhu isaatiin akka itti gaddee akka itti dhagahame waan baay'ee natti himate dhugaa waaqa. Isatti dhagahama. Isa boosatti taphachaa jira. Dhugaa isaa natti himate dhugaa onni isaati irraa natti himate. Maaliif na xaraaramuun barbaadne? Akka inni naan jedhetti yoo ta'e sitti dhiyaate dhiifama si gaafachuu sodaate. Haa ta'u mooyyuu garuu yoo ati itti dhiyaatte taasofsiste akkasitti taasifamuu natti himee. Waan ofii bitaa jiru. Anatu balleessee dhiifama isa gaafadhaa? Daangaa waan rakkina qabu. Akka nama yaaddaa? Waan rakkina qaba daangaa. Obboleessa kee faana? Daangaa! Daangaa maa? Waan rakkina qabu. Waan nama jaalalli isaati waan baay'ee ni godhu. Dhiifama gaafachuun waan rakkina qabu. Dhiifama gaafachuun waan rakkina qabu. Ani jiru! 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 Ani jiru!
Jira jira gaazexeessaan gaggeessine sun akeekkachiisa akka ta'uuf ture ammas lafaa ka'uuf tattaafachaa akka jiran ragaa harkaa qabna. Kanaaf? Suutan quba isaanii irraa cirree harka isaanii lama barnootaaf akka ta'u irraa goona. Miidiyaan kun yoo sin dursee? Boonsaa sirriitti na beeka. Inni sirriitti na beeka. Boonsaa? Boonsaa? Dooktar Boonsaa Idhetoo Fayyaama. Ameerikaa keessa waggoota 15 jiraate. Kookiin yookiin diraagii gurguruun beekamu. Amma garuu abdii xumuree kara biyyaatti deebi'eera. Imaltan! Karoorii keenya irraa hawaasa nama harkaa nyaateera. Amma immoo yeroo tarkaanfii irraan deebiin yeroo itti fudhannudha. Kanaaf immoo aaruun dirqama. Tarkaanfiin keenya itti aanu maal akka ta'e qofa na beeksise. Yaa argite? Kanaaf aarii cincee gubadhu siin jedha. Akkanatti gumaata fidaa aarii cincee. Kanatti ansuudha. Namni nuquufis yeroo itti gombisnudha. Kanaafuu rasaasni keenya jalqaba. Adda eenyu akka dhoosu sitti guddi. Boonsa eessatti beektan? Seerri keenya gaaffii kanaaf deebiin kennu. Namoota shanan bubbaafaman keessa namoonni afur gaggeeffamaniiru. Shanaffaas torbee kana xumura isaas hin beeksisne jedha. Sammuu kafaltii keessanis isin mun gaafanne bamma. Rakkoo qaba xumura. Xumuree jechuun maal jechuudha? Hojii hojjetee ammarraa mindaa sana hin gaafanne. Beektan
wabii lubbuu keetiif si kenname hanga guddaa akka ta'e beeku kana hojjenna. Inni hordofaa jirtu jechuudha moo? Si hordofaan jiru si eegaa jirra. Qorannoo yakkaa roga tokko qofa hin ilaallamu kallattii hundaan ilaallama. Himataa fi himatamaa miidhamaa fi yakkamaa addaan baasuun hojii guddaa gaafata. Kanaaf yaatis yakkamaa ta'uu dandeessee jiraan jechaa jirtu ree? Jaallatte simboon eessa akka jirtu beekta? Simboo kan akkamitti beektan? Obboleewwan kee hoo? Mana barumsaa deeman. Maqaan isaa Addisuudha moo? Na gaafattaa? Maami namticha kana garuu ati eessatti beekta? Maaf na gaafatta? Maal irraa qabdamee natti hime? Omaarraan qabu ati amma Addisuu naa jettu dhageen jedhe malee ani maal hin Addisuu Addisuu maqaa Addisuu marroo dhibbaa dhoof tabar. Maani rakkoon kee? Amaluma jaalalaati bar. Namni amaluma nama jaalalaan qabameeti. Garuu moo namni namaa dhugatu qofaa miidhama. Jaalala? Jaalala maani? Maan? Jaalala ennu? Ani yooman akkas jedhe ati jannaan hin jedhe malee? Waayee Addisuu haasa'uu jirta? Ati jannaan hin jedhe malee ani waa'ee isa haasa'an jiru. Natti himu. Icciti atleetu jira moo maali dubbiin naan gal? Ani icciti hin beeku tokko iyyuu hin qabu. Soo fuddaa kanarratti of rarraafteetiin ganama galgala asumaa ol tabara. Hujii achi jiru eenyu si faa hojjetu?